Hin jaalattaa? Ee. Ibsaa ati Arafaaxee hin jaalattaa? Ee. Bakka walitti fuudhaa shari'aan lama eeyyama. Shari'aan haadha baadha fi jaarsa nama eeyyamu walitti. Hayyee ixaa isinii buusa ishi ka gandummaan qabu. Ixaa. Ani isin lamaanuu diyaaspoora wal dhabuu barbaadu. Ixaa isinii fuudha ishii gagandummaa. Ixaa ka gandummaa hin qabne isinii fuudha egaa warri comment illee kan gandummaa jedhu. Wallaahi kunoo lakkoofsan jijjiiru rabbi harka kiyya haa qabu. Asli an qixaatii kana hin barbaada leesh akkas gooti. Qoy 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 dhiis. Ijoolleen diyaaspoora asheemii minaaminii kana qaba diyaaspooraan akka ijoollee biyya arabaatii miti. Sheemii miti bara namni ibsaan keessattuu qixaatii kana akka 10 gadi waamtan. Yoo abbaan ixaan fuudheef ka siin bahin hin dhiiftafii miire walii gallaa? Ibsaan Aslii kiyya asirratti yaada tokko qaba. Walii gallaa wanni ati fidde naaf ta'a. Ixaan kee gandummaa hin qabne. An reefuu tana ijoolleen teenya tapha addaa naa taphadhee injifadhee ture. Amma haareetti utuu inni waan takka godhee nan injifatin ammallee diriddiriidhaaf dhiyaatee jira jechuudha. Akkami wanni kun laffaatii tiyya tan reefu hoo ta hawaasa kiyyaa san hoo? Biyya ani. Aslitu amma aslitu waan kana fide malee bar ani isinii kenne bar aslitu fide malee isin araarsuuf jecha fide asliinillee an garuu Ani isin bar tapha amma tapha biyya isin Tapha bara jirtanii kan. ammallee yoo itti fufne ammallee san biyya biyyaan ammallee ittuma fufnaa tapha yoo ta'e namni hin jira na bira ammallee sii galee nama Waan waa tokko. hin dhaalle. Ibsisha ibsisha eenyu Jaalfadiin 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 tapha liigii Awurooppaa. Makiin makiin rafaa jirti jedhi waan rakkoo qabu laayiviin tiktookii waa ta'a miti qaaraa nyaachuu irra wannoo qullubbii nyaachuu irra. Jaal Fadiiloon maal jette si fakkaate? Haati Faaxee abbaan fedhe jaalatus abbaan fedhe jibbus kaadhimaa Ibsaati jette. Intala waliin micciirraa Jaalfadiin. Lammaffaa. Lammaffaa. Qixaatiin lammaffaadha. Doolaaba keessa seentee haga taphni guutuun dhumatuuf jetta doolaaba uffataa jechuudha bantee keessa seentee dhokatta keessatti. Hin baatu achi keessa sana dhokattee haga taphni dhumatu guutuu. Sadaffaa. Qixaatii sadaffaadha qullubbii adii firee 5. Doolaarri maal? Qabata baante. Saaxinii Amaariffaan. Achi keessa seentee raawwattaa? Hin rafu yoo fedhe haa rafu. Hin bahu. Mudhachuu hin qabdu doolaba keessaa ammoo diqqo mallee. Xiqqaadha kiyya doolaabni uffanniinis keessa guutu. Keessaa gad guuri. Ganama ol rafta. Dabarsitee kennuun barbaaddu haadha faaxee atillee. Jaaffarii lolleetti jaala. Dabarsee si kennuun barbaadu. Ani maal akka damma jala lachiittuu bar mircaa kennee bar. Yeroo natti haa dabarfatu kalaas jidduu tiyyaaf ibsaati baya. Hayi. Bay. Wuxa! Bakka wuxa! Tabarkaadhaan wuxa! Laal asli lama naasoo itama isiin. Aantee wuxaa jedhiin. Ama lamaa sadi naasoo wuxaa baloo. Samta haalaa. Mucaan kun si gatee tiriin taanitti taraa boru. Yoo san jaarsummaan taa'inaa rakkoo hin qabu. Gaafa Ee itti wuxa. gatu. Wuxa tabarkaadhaan wuxa. Akkas jedha. Jaalwatii tokko sheekticha dheengadda booyaa jaartii jalaa gurbaan fudhate natti himattetti kolfite as jala turte ati gisee an sheektichaa sagalee ta'u. Hin jiru. Maalumaaf rabbi akkana si godhe. Hin beeku. Hayyee. Abdii hin murannu. Abdii hin murannu. Ani akkanumatti waan laaftutti jalaa fuumi hanga ammaa challenge si godhe, ammallee abdii hin muradhu. An tamba salaama. Adabi eegaliidhaan adabi qixaachu. Maal qaba? Adabbii ka adabbiitii miti barbaadu. Qixaatamaa qixaatamaa qixaata taphanne kan qottaaniif. Qixaataati miti, kun kawwannooti malee facaasu. Anteen no utaa siin jedhanii mi'ati utaa. Na waliin haasa'u jirta? Afaan ittiin hojii haasa'u ni qabdaatii fi darajaan wajjin taasisuu. You talking to me? Oggumee qaansi jalaa fuudhee bar jaartii ta'e oggumee si harkaa hin fuudhe, by the way, lafaan fuune eegale oggumee qaansi. Miti, namni lafaan fuudhuu hin danda'u. Oggumee takkaa lamaan. Ani waan beekin kolfaatiin ni kee. Haga fedhe ol fadhaatiif sa'aati asli ka Arsii innis fuudhee atis heerumtee osoo kabiroo jalatti ijoollee shanillee dhaltee jiraatte, jaartii tiyya afaan jedhu inuma dhiisu. Abadan. Abadan, jaartii tiyya afaan jedhu. Ammallee inuma hin tadaraaddaru sirratti. Ani na dhagaye, ani amma niin hinaafa. Hinaaffaan tiyya ammoo hedduu badduu ati humaas hin godhu. Garuu dhiirri tokko ka ati ni kaatiyya qabaattee ammaan siima waan ofii godhu. በጣም በጣም keessattuu namaan jaaladhu irratti ani obsumaa hin qabu. Gisee akkana namni na laalu nama gaarii jaalfaatuloo yaa'ee siin qabu namallee hin tuqu. Ammoo jaartiin an fuudheef jalaa qabu gaafa dhiirri tokko jaartii tiyya jeen suna arge. Bakka dhiirtiin dhaadattu akkan akkas hin jettu. Ibsishaa saahiba kiyya, amma lafti nagaadha. Amma obboleettii tiyya dumaash ahla wa sahlan ala ra'si gaafa kalaxxee jaartii tiyyeetteen ibsishaa gaafa rabbi si kaasee ati haadha faateetiin jaartii tiyya na jalaa jettaniin hundi keessan namnummaan fadhe yookaan isinin na gaggeessa yookaan anaa isin gaggeessa. Promise ta'a, okay, promise qabadhaa hidhadhaa ta'a. Ahla wa sahlan gaafa namni haadha tiyya narraa tuqe takkittii tiyya eegale haadha manaa tiyya gaafa namni biraa narraa tuqe khalaas khalaas ani nan dandeessa. Odoon mana akkana qoflu jiru isin wajji taphachuu jiruutiin isin ajjeesa. Qat bakka takkanaati dhiisuu danda'uudha qaban. Atilleen akka jaarsi keetuu wayii barbaaddaa yookaan akka ani dhabu laal waa lama callaan gisee akkanaa.